بسم الله الرحمن الرحيم. كيفية غسل الجنابة. أكاتا جنابة اتلقتن نما مسلمتي اندرتويو جنابة وفرادك أجون تركم. نبي محمد صلى الله عليه وسلم حديث سنن ابن ماجه كده تريف مكيستي إذا التقى الختانان فقد وجب الغسل جدًا. qaamni saalaa lamaa wal tuqee jennaan dhiqachuun dirqamaa jedha rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Namni tokko wal quunnamtii geggeessee jennaan bishaan irraa ba'uu dhiisee dirqama jechuudha dhiqachuun. Hadiisa biraa keessatti immoo ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam riwaayaa muslim fa'iin innamal maa'u minal maa'i, bishaan dhiqannaan bishaanii kan nama irratti wajjabu yoo bishaan namarraa ba'ee jedhan. Ulamaa'iin inni kun immoo manaama keessatti jedhan. Manaama yoo ta'ee jedhe bishaan ba'u malee dhiqannaan hin wajjabu. Namni tokko manaama keessatti walquunnamtii geggeessuu isaa argee ka'ee utuu bishaan ofirraa hin baasin dammaqe yoo ta'e dhiqaansiisa irratti hin wajjabnee jechuudha. Garuu utuu manaama hin arginis manaama argee ka'es bishaan argee jennaan bishaan qaama isaa irratti argee jennaan bishaan dhala namaa ofirratti argee jennaan dhiqachuu waajiba. Ummu Suleem qaallittiin jedhamtu tokko gaaf tokko ergamaa rabbii bira dhuftee faqaalat ergamaa rabbiitiin jette yaa rasuulallah inna allaha laa yastaxyii min alhaqqi, yaa ergamaa rabbii rabbiin haqa iyyeella'uu jetteen. Dhuguma inna allaha laa yastaxyii min alhaqqi, haqa dubbachuu rabbiin iyyeella'u. Waa'ee barnoota shari'aa keessatti waan tokko tokko yeellofnee utuu hin barin kan hafnutu jira. Waan tokko tokko ammas yeellofnee utuu hin barsiisin kan hafnutu jira. Waan shari'aan fudhatee dhufe maaluyyuu haa ta'u maal barsiisuun isaasuyyuu dirqama yeelloodhaan malee, barachuun isaasuyyuu dirqama yeelloodhaan malee. Aayishaan ni'ima imra'atul ansaar, dubartiin ansaaraa baay'ee isaa namatti toltii jette. Laa yamnacuhunna alxayaa'u min attacallumi fiddiin, waa'ee amantaa barachuurraa yeelloon isaa hin dhowwuu jette. Waan akka kanaa kana barachuun yeelloon qabu, rabbiinis waan akka kanaa kana yeellaa namaan hin jedhuu jetteen Ummu Suleem. Jettee kaatee fahal cala almar'ati min guslin idaa ihtalamat, dubartiin tokko yoo manaamaa agartee jette dhiqachuun isii irratti ni dirqama ni ta'a jetteen. Faqaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan rabbii jedhan na'am idaa ra'atil maa, bishaan isii irraa ba'uu yoo agartee jette eeyyeen dirqama ta'aa dhiqachuunii jedhanii rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Qaallitii tokkotuyyuu gaafa jarrigaa kana wal gaafatanu isaan bira jirti Ummu Salamaa jedhamti. Isiin kun immoo yaa ergamaa rabbii jetteen wataxtalimul mar'a, dubartiin manaama keessa dhiiraa wajjin ciisuun agartii sila jetteen. Riwaayaa biraa keessatti dubartiin bishaan irraa hin ba'aa jetteen. Jennaan rasuulli sallallahu alaihi wasallam taribati yadaaka jedheen. Harki kee lafatti maxxanu ammallee waan akka kanaa kana hin beektu jedheen. Akka dubartii manaamaa agartu hin beektu, akka dubartii irraa bishaan ba'u hin beektu. Fabima yushbihuhaa waladuhaa, utuu bishaan isii irraa ba'uu dhabaate, dubartiin utuu bishaan baasuu dhabaatte akka kamitti ilmoon haadha fakkaataa jedhee rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Waan kana ta'eef namni dhiiraas namni dubartiis janaabdaa dhiqachuun dirqamaa jechuudha. Akkaataan janaabdaa itti dhiqatanu Nabi Muhammad irraa sallallahu alaihi wasallam akkaataa danuudhaan nama danuutuyyuu odeesse. Aayishaanis odeessiteetti, Maymuunaan odeessiteetti. Hadiisa adda addaa keessatti akkaataan ergamaan rabbii dhiqaansa janaabdaa ittiin dhiqatan odeeffame. Hadiisowwan kana keessaa hadiisa Maymuunaa kanarraan dhaabbadhee isinii hima. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaafa janaabdaa dhiqatu rasuulli ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam kaana idha ightasala min aljanaaba
innaa janaabaa dhiqatu bada'a faghasala yadayhi dura harka isaa dhiqata. Harka isaa dhiqatee ka'ee eggii harka dhiqatee ka'ee booda istinjaa godhata. Eggii harka isaa dhiqatee ka'een booda faghasala kaffayhi marratayn aw thalaathan utuu qodaa keessaa harka hin kaa'in, utuu bishaan keessaa harka hin kaa'in waan gadi cobsu wayitiin harka isaa dhiqata dura rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Thumma adkhala yadahu fil inaa achii ka'ee harka isaa qodaa keessa seensisa. Thumma afraga bihaa alaa farjihi sana booda farjii isaa irratti ittiin facaafata. Waghasalahu bishimaalihi bitaa isaatiin immoo istinjaa godhata. Harka isaa bitaatiin istinjaa godhatee harka isaa mirgaatiin immoo bishaan ofitti facaafata. Eggii istinjaa godhatee ka'een booda qaama isaa bakka maniyyiin itti bu'ee jiru, bakka bishaan kun itti bu'ee jiru ofirraa miicca. Eggii ofirraa miiccee ka'ee thumma daraba bishimaalihi al-arda harka isaa kanaan harka isaa bitaan lafarratti gadi rukutee fadalakahumaa dalkan shadiidan bareechee lafatti rigee ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam. Eggii lafatti rigee harka isaa qulqulleeffatee ka'ee booda thumma tawadda'a wadu'a godhata. Sana booda lulluuqqatee funyaanii wal fuudhee afaanii funyaaniin waan ol fuudhee kana gad deebisee tufee funyaan keessas baasee fuula isaa dhiqatee harka isaa dhiqatee mataa isaa haxaata. Mataa isaa haxaatee ka'ee ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam yeroo garii achumatti dhaaba oduu eggii dhiqatee fixee ka'ee miilla isaa dhiqata. Yeroo garii immoo ammuma taansee nama mataa isaa haxaatee ka'u deebi'ee darbee miilla dhiqata. Sana booda eggii waddahatee fixee ka'ee mataa isaa bareechee sukkuumee miiccata. ثم يدخل أصابعه الماء فيخلل بها أصول شعره harka isaa kana mataa keessa seensisee akka bishaan bareechee mataan kun fudhatu godhee mataa isaa miicca. Hadiisa biraa keessatti qaallittiin tokko Ummu Salamaa kan jedhamtu dhuftee ergamaa rabbii gaafattee inni imra'atun ashuddu dafra ra'sii jetteen. An dubartii mataa koo bareechee dhahadhuudha. Mataa koo naan dhaadhu bareecheen cimsee dhaadha fa'anquduhu liguslil janaaba gaafan janaabdaa dhiqadhu mataa koo kana diiggachuun qabaa jettee dhuftee gaafatte dubartiin. Jennaan rasuulli sallallahu alaihi wasallam qaala laa lakkii mataa kee hin diiggatiniiti jedheen. Innamaa yakfiika an tahfii alaa ra'sika thalaatha hathayaatin taraadhuma sadii mataa keekitti gadi naqachuutu iyyuu sii ga'aa jedheen. Yoo dubartii ta'e jedhe waan jila seensiftuuf hin qabduu jechuudha. Garuu dhiira ta'e jennaan bishaan jila rifeensaa kana seensisuu qaba. Hadiisa biraa keessatti rasuulli sallallahu alaihi wasallam inna tahta kulli sha'rin janaaba rifeensa hunda jalaayyuu janaabdaa jira waan ta'eef rifeensa keessan kana bishaan jila seensisaa jedhan. Hadiifni Ummu Salamaan dhaqxee rasuula gaafatte kun kan dubartii keessaa baasaa jechuudha. Yeroo hunda mataa diiggatanii miiccatanii deebisanii dhaachuun jalatti ulfaata waan ta'eef bakka kanatti shari'aan jila dubartootaa irraa hin laaffise. Eggii mataa isaa bareechee dhiqatee ka'ee rasuulli sallallahu alaihi wasallam thumma afraga alaa ra'sihi thalaatha hafanaatin mataa isaa irratti bishaan taraa sadii ammaarrata. Mil'aa kaffayhi bishaan harka lamman guuttatee mataa isaatti taraa sadii naqata. Eggii taraa sadii mataa isaatti bishaan naqatee mataa isaa miiccee ka'ee thumma ghasala saa'ira jasadihi sana booda qaama isaa hundarra bishaan dhangalaasa. Bishaan qaama isaa irra dhangalaasee eggii bishaan waliin ga'atee ka'ee thumma tanahaa amma qaamihi dhaalika bootaa dhaabbatee dhiqate kanarraa achi siqee faghasala rijlayhi sana booda miilla isaa dhiqata ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam. Amma miilla dura hin dhiqatin jechuudha. Yeroo waddahattee dhuftee mataa geessu sana miilla hin dhiqanne yoo taate amma immoo miilla kee dhiqattee achi siqxee bootaa sanarraa achi siqxee bootaa
laffi kun itti faffaca'e bishaan lafatti faffaca'e kanarraa achi siqxee miilla kee dhiqattaa jechuudha. Gaafa iddoo kana geessee jettu dhiqaansa janaabaa ofirraa buufatteetta jedhama. Janaabaa ofirraa dhiqatteettaa jedhama. Kun waan namni hundinuuyyuu baruun dirqama ta'eef. Ati yoo beektes namni hin beekne danuusaatu jira. Ati yoo dhageesseetta ta'es kanaan achitti akkaataa isaa kana hin beekta yoo ta'es namni hin beekne in jira waan ta'eef nama hin beekneef dabarsuu hin dagatin. بسم الله الرحمن الرحيم. كيفية غسل الجنابة. أكاتا جنابة